Gaafuma jalqaba maayyoo geemii osoo hin qabatin taphatu hedaa jennaan qabadhu naan jedhe. Aslan isaan naa barbaadi jedhaa ture iyyuu nama hojii taphadhu jechuudha. Si galee akka nama asirraa waaqaa asirraa yaanii ni jiraami asirraa qabnu tokkotti itti himadha. Kara deema maraayyuu ol seensisee waan barbaade godhaafii jiraami. Haa godhuuf rakkoo anillee ammoo akka nama tokkootitti hordoftoota isaatillee kana itti naa himuu fi ofii isaatillee viidiyoo bareedaa kanaa hojjetuuf itti hime gaafuma jalqaba osoo geemii kana hin taphatin. Amma isaa ji'a 2 oli qabadhe geemii kana isinii galtee. Ji'a 2 oli qabadhe beeksisa naan hojjenne. Leenca xiqqoo naa kenni jedhe hayaa sii kennaati keessaan qabu taphadhee sii kennaa hojjedhu jedheen. Keessaan qabu taphadhee sii kennaa hojjedhu jennaaniin intala walii waliin na hidhee karaa deemaa sanuu akka barbaaddan ka barbaaddan bira dhaqaa ana nan galchuu an bakka lamuchuu hin dhaqu jedhe. Hayaa lachuu hin dhaqe maaf achis dhaqee maaf as hafuu dide. Bakka lachuu maa hafuu dide hayaa akka afaan isaatiin jedhe sanitti. Isii biras dhaqee na biras maa dhufuu dide akka haadha faatee san. Maal rakkoo qaba mana kiyya yoo dhufe. Leenca eessaa fuudhee kennaafan. Sa'aatii sanitti hin qabu sii kenna jedheen. Maa naa hojjenne. Ati amma dhiisi kaa jechuun Yeroo ani isin mul'adhu yeroo ani itti mul'adhu yeroo an koofiyyaa kennuuf yeroo an giiftii kennuuf bichaadha jechuu isin galte. Yeroo biraa itti hin mul'adhu. Dirqama an giiftii biyya faranjiin jiru koo biyya arabaa jira bar. Yaasi akka isaanii asirra taa'ee leenca argataan oolu ji'aan dalagadhee ji'aan argadha. Ta ji'aan argadhan haadha qaba abbaa qaba maatii qaba isin galte ka gargaaradhu ka giiftiin kennuu qabu. Ati kalee bara oduma geemii hin dhumne geemii oduma hin jammarre bar dibdibee jammartee bar bontu bar. Eekaa sa'aatii meeqa namni meeqa nama 500 na jala jira bara amma oduudhaaf as dhufanii taa'an kun as jala hin jiran na jala hin jirani bara amma nama 300 wal ta'aara nama 400 ta'aara wallahi nama 300 na jala ture. Nama 300 na jala ture kana dhufanii maqaa namaa na jala barreessan maqaa namaa namni na jala hin jiru kaa indee. Anuu sa'aatii Angeeri bar san mallaqa hin barbaanne giiftii hin barbaanne ummanni maa dhufuu dideedha malee ani giiftii maa naa kennuu diddanii miti. Giiftii argatanii jirtan leenca 14 argadhe wallahi wabillah leenca 14 sidi galtee an giiftii argadhee jira giiftii hin barbaadu ani isinirraa jechuudha. Warra asirra jiru wala giifterii wala feemasii irraa jechuudha. Hin barbaanne iyyuu already hiriyoonni tiyya duraa naa qopheessitee jirti an duraa jaratiin affaadhee dhufee jira. Ani ummannummaan kiyya kan si jaalanne naan jedhu sun maa dhufee na daawwatu didee. Maa dhuftanii nan daawwatina? Maa dhuftanii taap taap naan goosisina? Haga achitti hudduu isin malaaxoftu bakka tokko dhuftanii maa mana kanallee hin dhufina anis intaluma teessani konkaadhan bakka na argaa bichaa deemtani. Bakka na argaatiif bakka uummanni itti baay'atu bakka giiftii argattan bakka fooloo itti argattan deemtan malee jechuudha. Maal abbaa keessanii waan taatanii mana kiyya dhufuu diddan. Ati Manni kiyya maa waan maal ta'e maal isin godhe yoo dhuftan mana kiyya. Qoy kasiin jedhu ani. An kasiin jedhu aniyyuu yoo sani dhugaa dubbachuufi dhugaan dhugaan ilma waaqaati. Yoo san dabaddabaa ture aniyyuu nama arrabsaa ture. Maaliif beektaa? Namni bakka itti oo'isaa deema, bakka itti waa oo'isan, bakka itti kijibaa deema, bakka itti mul'atan deema sii galee yeroo ammaa namni. Haqa rabbi an amma fakkeenyaaf si jala ture. Sa'a dheeraa si jala ture olillee nan seensifne iyyuu achi jala ture jechuudha. Ati nuun dhufne maandhaa dhuftee erga dhufte dibiddibee jammartee haa arrabsitullee garuu ati dhugaa arrabsite waan garaa si hanqate arrabsite. Anillee dhugama rabbiitti dubbachuuf akka geemititti taphatteetta. Garuu namni hanqasii turuun geemii caalaa nama aarsa sii galee. Nama biraa caalaa mattii dheengadda manaa wanniitii baatee dheengadda isan jala namni 80,000 wayii uummanni nama isa si jammarre warri arsii kun ati maaliif mee rabbi jedhi akkuma baareen akkuma mucaan jedhe sanitti hin taphattu. Mee an wallahi Malee akka baareen itti taphadhe barnaa kun dhageeffadha wallahi akka baareen itti taphadhe malee an akka Oromootitti hin taphanne. Oromootti illee hin manne sii galee. Wallahi An akka uffata baareen arsii itti uffattee taphadhe an Oromoo irraa wanti barbaadu. Warroota achi wal ga'e san irraallee wanti barbaadu anis intala isaaniiti intaloon sunis intala isaaniiti nu lachuu maa wal qixxeessu didan. Sababni geemii sa'aatii afurii walakkaa ta'eef maali? Sababa achi xumuranii erga achi wal ga'an achi xumuranii dhufanii taaptaap naa godhanii malee ani. Wallahi geemii isaanii intina isaanii irraa barbaadeeti miti giiftii jechuudha. Sii galtee akka baareen itti taphadhee jira ijoolleen baareen itti tapsiif. Isaanii Sii galtee. Laal wanti isaa ani ija isaanii afur cicciri uffata aadaa arsiisaa ittiin bareedu Maal uffata. rakkate wanti waan mallaqa kiyyaan baase cicciruuf wanti aadaa kiyyallee cicciruuf hin jiru sii galtee uffata maallaqa kiyyaan bitadhe aadaa kiyya sii galee isaanumaa warri mana kiyya dhufuu didda jechuun giiftaroonni fi feemasoonni isin jette hudduu har'a yaaseen malee jechuun ani wanti uffata kiyyas cicciruuf hin jiru wanti aadaa kiyyas xiqqeessuuf hin jiru wanti uffannis na godhe hin jiru wanti uffanni aadaa arsiillee na godhe hin jiru arsiinis waan na goote hin qabdu arsii yoo taate warroota asirraa sadaqaa kadhattutu mana kiyya dhufuu dide malee jechuudha wanti arsiin na goote jira hin jiru jechuudha. Tanniin kadhattu halkanii guyyaa tafti malaaxee hudduun isaanii malaaxee teessoo irratti jechuudha. Ka yeroo namni mallayyoo sagaltaa wannaa Ati qolli dhiisa sagal akkas wannaa ati dhiisa qabxii akkas dhibban hin kulle jedhini darbe ati dhiisa jechuudha. akkas hin jedhini dhiisa akkas hin Intina jedhini. haasa'u jechuudha. Maqaa namaa kudhanii nama kaasu mana kiyya akkami dhufuu didanii na asi jammar giiftara irraa intina kadhadheen beeku. Giiftis kadhadheen beeku naa kennitanis hin beektan immoo. Haguma asirra jooyin godhuyyuu wallaahi ijoollee kutaa biraatti naa kenna malee ijoollee asii giifti naa kennitee hin beektu. Ijoolleen maa asii namni tokkochi giifti si kenna jedha haa jiru asirra. Mee namnummaan tokkochi mallayyoo takkatti namni si kenna jedha haa xaafu jalatti. Namni tokkochi giifti naan kennu namni tokko. Asleen an asli arsiillee bakka bu'ee hin taphanne asiillee hedadhee hin taphanne an honti koo mataa jiru maana dhufuu didanii maa mana jooyin godhuu didan. Maal abbaa isaanii waan ta'aniif isaan konkaadhan. Maa dhufuu didan mana kiyya. Ani intala isaaniitii miti. Yoo ani mana isaanii dhaqee takkatti kenne balboontuu intala shaashaa intala hudduu guddaa hudduu iyyuu na raamesitan uummata buda biyya abbaa keessanii nyaaddaasi. Asii ol malee asii gad malee waan asii ol haasa'ee hin beeku manni. Sini galtee yoo na argite waa eegee kiyyaa malee waan biraa naasoftan isin. Falfalama amma booda waan alala kiyyaa irraa naasa'ina keessanii nyaadhu keessanii dhugu sadaqaa naan kennitan. Mana kiyyaa dhuftanii taaptaam naa goosisuu diddanii jechuudha. Qabeenya qabnu Sini inni galtee qabeenya keenya lubbuu bar. Maal irraa qabdan rabbiin naa kenne rabbiin naa kenne wanti isin irraa qabdan hin jiru qaama kiyyarraa. Nu akka Qaamni ijoollee kiyya kanama tokkooti. nu akka Si ijoollee galtee? arsiitti nu akka ijoollee arsiitti bari isa Wanti asii qabeenya jinijaan keenya. fayyadu hin jiru. Ijoolleen Bahareenii kiristaana irraa musliima irraa warri na bira dhaabattan mataa kiyya gubbaa jirtan. Achi booda ijoolleen asirra jirtu warri asirra fitfit jettu feemasii naati fayyadda hundi keessa hundi warra seena. Wala feemasii wala giifteri. Naatu isinif kana isinif guuree lakkanatti. Kompaadha malabbaa keessanii naa gootan. Baga rakkadhe jedhee isinitti hin boo'in akka daamattii sanii isinii galee baga rakkadhe dhibame mana narraa diigame akkas ta'e isinii jedhee isin hin kadhatini baga rabbis fayyaa naa kenne baga rabbis na rakkisin. An just fanii taphadhe malee rakkinnaaf isin taphanne isinii galte rakkinnaaf hin taphanne hin geemisan. Faniidha akka nama tokkootti asirratti namni na beeka jaalattoonni kiyyaaf sappoorti na godhan jedhee taphadhe malee sadaqaaf hin kadhanne rakkinnaaf isin taphanne jechuudha. Daamattii har'a akkattuudha. Miskiina warra miskiina irraa ba'e jedhee jettee isinii himatte rakkina keessi isinii himatte iyyuu kun 95 bira teettanii leenca sadii kennitan isinii galtee nuti nama isin achi argitan sanii leenca 14 buufnee jirru. Esraayikom yaani La maaltu la isin leenci tapha sadii baga kennamne rabbi isin achitti kassabse iyyuu leenci sadii baga rabbi kennamne isin kassabse baay'inni torba keessan akka kenname. bu'aa hin qabne baga argite. Maa hin Leenca kennina namattisan. leenca torba sunillee leenca torba. Maa hin kennin nama miiliyoona achi teettan sani keessa maa mo'achiisuu dhabdan daamattisan. Rakkadhe jettee isinii himattee. Sini galee akka nama waan sappoorti godhu dhufanii nama 500 na jala jiru nama 300 na jala jirutti maqaa quuftuu xaafan. Hayaa dhattanii maa sappoorti godhina isin na dura qabate ammaan dhaan Ila qabate maa ila sappoorti godhanii ila daamattisanii boontu gammachiisina. ila boontu haa Maa takkatti naa gammachiisuu dhaggeeffadhu. dhabdan. Naa dhaggeeffadhu naan takkatti sitti maali gaafa ila laa dhaggeeffadhu. Ati akka ijoolleen intala arsiititti dhugaa qabda laal haqa dhugaa dhugaan dhugaa ilma waaqaati. Dhugaa dhugaa qabda dhugaa qabaachuu an kalee galgala dubbadhe si argeen dubbanne ofii kiyyatti mana kiyya banadhee dhugaa kan kee dubbadhee jira sun dhugaadha yoo nu arrabsites yoo abbaa barbaadde galabbattes yoo galabbatuu baattes dhugaa ati qabdu maaliif jennaan intala Oromoo keessa intala keessattuu yeroo kanatti miidiyaa irratti aadaa arsii waan garaagaraatiin dhugatti dubbachuuf wanti kan kee waan jedhe kana ee kaasuu qabu dhugaa qabda. Inni lamaffaa ammoo wanti atamu itti san maaf immoo achiisnee maaf akkana hin taane 99,000 akkana jala turtan ka jedhaa jirtu. Oromoon illee ila namni jarri waliin taphataa jiran warra ammaan tana geemeroota ammaan tana geemii jammaraa jira. Fakkeenyaaf warri dabuubii reef tana geemii jammaraa jira. Warra reef tana sappoortii kana bifa haarawaan akka barbaadde namaa godhaa godhaa jiru. Oromoon ammoo gara geemii kana dhugaa rabbii dubbachuuf bakka hin citeera. Geemii Oromoo yoo xiqqaate nama 100 ol taphateera laa. Dhageeffadhu nama 100 ol taphateera. Garuu ati ammoo hunda caalaayyuu dhugaa qabda. Maa maqaa kan keetiif jecha siif jecha yoo osoo hin taane maqaa keenyaaf maqaa ati mudhattee waa baay'ee nu biraa qabda jazaa nu biraa qabda illee kanaaf jecha dhufanii si bohaarsuun dhufanii ammootu nama baay'een dhufanii waa baay'ee waa tokko si godhuun silaa ture hin taane garuu atillee mo'atamte malee geemii taphattee itti bareechite jechuudha. Dhageeffadhu geemii taphattee itti bakka bareechitee taphattee Kanaayyuu namatti isin tola. taphachiiftaniire jedhaara bara wayi Oromoo uummanni Bakka feemasii akkasii asirra taphachiisan jirtu illee tapsiifte beeknaa dhabu. Ka taphachiisan Ani illee amma nama keenya. sappoorti na godhuu diddanii irra hin qabne ani wallahi warra sappoorti na godhe haa galatoomu ijoolleen biyyaa jiru wallahi ta kiristaanaa ta musliimaa hundi keessan wala arsi jinijaan kan isin jettan kana kalli walli nuti akka bahareniititti wala kiristaanaa wala arsii wala jinijaan kan jedhu sappoorti wal goona wal bira dhaabanne na bira dhaabatanii haa galatoomu ammallee warra miidiyaarra jiru kana wala arsii minaamni jinijaan kan namni komadde aslan tokkoffaa asliin asliin akkami Viidiyoo quubsaa naa hojjetu dide tokko, lammaffaa akka mana kee jooyin godhee daqiiqa mashammaa taa'uu dide mana kee. Nama na beeku, nama nan dhiyaatu uttuu dawwaladhee waliin haasa'ee jira isin galtee. Maal waan ta'eef dhufee mana kee taa'uu dide? Waan leenca xiqqoo kennuu didee fi maafa kanaan dura kenneef galatan taane leenci xiqqoon galatan ta'uu jechuudha. Leenca xiqqoo isaa kennu san haadhatti yaa ergee buna shukkaaraan bitee fi eebba isii irraa argadhaa jechuudha. Isin Mee asli galtee wanti asli leenca akka xiqqoo Oromoo kennee asli viidiyoo akka hin jiru. Kanaan asli dura akka isaa Oromoo kennaa nama ture jazaan irraa waan qabu qabu. jechuudha. Yoo giiftii gurguddaallee kennuu baadhe liifelii kana naslii irra gale jalqaba TikTok banadheeraa jechuudha. Dura nan beeku ture malee hagam mudhadhe kana na beeka malee jechuudha si galtee. Yaa dhuga. Angiifti naa kennaa isiniin hin jenne, angiifti naa kennitee jirti ijoolleen angiifti isinirraa Atamma ganaa barbaadu sin jamma. atamma ganaa Ana atamma mallee ganaa waa'ee sin giiftii kenne. haasa'utti hin jiru. Rakkina giiftii illee hin qabu, argadhee jira giiftii. Warri na hin beekne iyyuu dhufanii support na godhan. Inni kana beeku halkanii guyyaa asirra na beeku akkamiin mana kiyya dhufuuti? Maal Namni dhufuuti deeman? kuma wallaahi namni 99,000 sunillee osoo dhufe rabbii lamantaadhi kan akka kadhe jechuudha. Ati hin mootu maaliif jenna maqama si badhaa kana sila turee mootamtu siin jaan garuu akka kanatti anaanaa ta'eera maaliif jedhe. Ummanni kun yoo dhufellee sitti waan kennuu miti, dhufeetuma jala taa'ee ilaala. Garuu namni akkasii nama jala turee ka'ee mo'atamuun fafa, garuu nama hanganaan ammoo akka waan mo'atteen geemiin kan kee baay'ee geemii bareeda taphatame, baay'ee kan nama gammachiisu jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuuf. Garuu wanta ati qomataatti kun ammoo akka sirrii ta'e beeki. Haa ta'u ammoo dhiisii irra lufi wama hundayyuu waan tokko tokko irra lufuun barbaachisaadha. Atan mallee singiliidha si galee waan waa'ee kan kee hin beekamullee mee nama waa'ee hudduu kan keetii kana kaaqullee dhooggisee meera kana booddee akka hin dubbanne. Maal natu irraa haasaa jedhanii gara maal natu waa'ee kiyya haasaa jedhanii danda'a isaanii waa'ee eega yaadanii waa'ee yaadanii foonfadhan. An fedhaan jiru mee jiloon tokkollee waa akkanaa akka hin dubbanne kana booddee si meeraan wal lollaa dhugaa rabbii dubbachuuf jiloo malaaxaa kanallee akka dhufu sitti hin bilbilin Jiloon dhufuusa. Obboleessa kiyya laala, obboleessa Laa jiloo laa irra laa dubba laa viidiyoon kaleessa akkasii haasa'e obboleessa maal kana kan gootanii jiloo irra hiitan waa'ee jiloo irraa haasofne, jiloon obboleessa asiraati. Akka naasofne sin jedhamu amma gabaabaa siin waa'ee kan kee namni tokkochi mana tokkocha banatee akka naasofne kana booddee. Nagu, salam alaikum.